Oromummaan baddee hoggaa jennu aadaa safuu Oromummaa bade diinii bade hoggaa jennu aboo taa'aa rabbii jaa wanni way takkaa usne aboo rabbii jaa taa aboo anuma qofa argamu namuu anuma wajji arku jiramu maali wanni deemaa jiraatu dhiiroo maan dubbanne jenne yeroo hedduu dubbanne takkaa lamaa miti. سبحان الله إنا لله وإنا إليه راجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونعوذ بالله ونتوكل على الله رب مرت يركنا kanaaf jecha waa hedduu waan deemaa jiru walumaan hubannaa wanni inni isinii keessaa hedduu deemee isinii himu hin jirtu. Mooyyuma takkatti hundasii waliin cafayna. Teenyetuma walumaan arkaa jirra gaa walumaan taazzabaa ajaa'ibaa jirra. Walumaan cafayna. Waa'ee ijoollee Harargee fi Arsii jidduutti amma deemaa jiru kana ta tonkutotaan dhuftu ajandaan kun kutukaan dhufu yeroo hunda tun ajandaa diinaati jennee isinitti himaa turre. Ajandaa ergama diinaati jennee isinitti himaa turre. Namni dhageeffate hin jiru. Namni hubate hin jiru. Kanaafuu waa'ee kanaafi mee haala waa'ee naannoo Somaaliyaa irratti uummata Oromoo irratti waan dalagamaa jiru. Keessumattuu dhiyeenya kana mucaa Mu'ee Maaks mucaa dargaggeessa qeeroo ijoollee Harargee kan qabrii Sheekh Sabaloo Somaalee dhaqee bakka isiin taate baree dhufe. Waa'ee mucaa saniitiin wajji wal qabsiisee arra naannoo Hargeysaa tanattis waan haaraallee miti kun taamaa ture. Egaa jijjiiramni Itoophiyaadhaa dhufe yeroo meeqa uummata Oromoo naannoo Somaalee keessatti jiraatu irratti yakki namooma alaa raawwatame yoo jenne lakkoo isaan qabu. Ittuma fufe. Maaliif? Duraan isinitti himnee jirra nuti. Bahaa dhihaa kaabaa kibbayyaa Oromoo silaa namni haga namni si jibbu beeyte ifii waliin jibbitu wanni jennuuf kanarraa hibar kanarra dhaabbanneeti hibar silaa haga namni bahaa dhiha kaabaa kibbaan bineeyyiin waraabeyyiin isin nyaachuuf akka maddaarroo fooniitti isin hirachuudhaaf guyya diinni tumsa walirratti isinirratti tumsa yaammatu isin nyaachuuf yaa shuuroo akkana si lallaaqanii si qoqopheeffatanii si dudumuceeffachuun tun si nyaachuu fi si liqimsuu fi yaa Oromoo hoggaa jennee bari isinitti himnu waan xiqqoo dhagarru bannuti tana duubaan tabiraa duuba sani garra. Waa'ee mucaa Muu'ee Maaksii wajjin wal qabatee arra sa'aa tana Somaalilaandii keessatti uummata Oromoo irratti dalagamaa jirus mee waliin laalla haala yerooti. Bifuma gabaabinaatiin Jooharii fi Lidatuu walii gale, Marroo fi Mirreen walii gale. Yaa subhaanallah. Mee tanaas waliin laalla. Wanni walii galan hin jirtu, waluma galanii duriis tokkuma. Wanni duriis addaan jirtu. Isinuma himaa turre kanaas nuti. Waan siif haaraya ni wallaalle. Dhugaa beeynurra dhaabbannee waa sitti himaa baane. Allahu akbar. Abo rabbiin jazaa gurguddaa isin haa kafalu warri akka jaalbantii faa warri dhugaa qulqulluu tana saba jaalattan kanatti waan beeytan jaal Musxafaa Jaarraa faan jaal Gishuu faan jaal Murti Guutoo faan warri dhugaa beeytan ka dhugaa qulqulluu tana saba keessan irraa hin qubsatini itti himtan sheenaan qabdan boo rabbi birattis jazaan keessan guddaa saba keessan birattis warri si hubachuu dadhabe arraa booda si hubata. Waan ati waggootaaf haasawaa baate san warri hubachuu dadhabe akka diinaas si lakkaawe. Ati Oromummaas eewaluuf seef godhuuf jecha waan ati dhaamsa gurguddaa ati uummata kanaaf saba kanaaf dabarsaa turte sabaan kaleessa dhiigaaf lafee gumaacheef arra dhugaa jirtu itti himuudhaaf diinaa fira isaanii adda baasee itti himuuf akka hin dagamne akka hin sobamne akka diinaa fira adda baafataniif qulqulleessitee himaa turte san arra namni itti dhufaa jira xiqqo xiqqoon itti dhufaa jira. Meegaa tanaas waliigaltee Jooharii fi Lidatuutii fi Tamarrootii fi Zammaneetis tanuma keessa gabaabsinee walii wajjin laalla. Balaga mormorii fi injifannoo sadarkaa mootummaatti mootummaan irra jirtus walumaan laalla. Kanuma keessa sagalee deeggartoota, aktivistootaa fi artistoota badhaadhinaatiif sagalee ta'uu jecha ju'uuniin xumura arra. Deeggartoota badhaadhinaatiifin aktivistootaa fi artistoota badhaadhinaatiifin sagalee ta'a arra. Tanaan hin dhufe. Welcome dhihaadha. Share walii godha. Irratti wal yaama. Takkallee hoo rabbiin haa caccabsu. Yaa rabbanaa hasham qarxam waan nu rakkaa tasiin awwaalle sa'een qabrii bakka arka. Ni daayina mi ni haxooyna takkallee. Takkaa nuti dhugaarraa gara dhugaarraa bakka dhugaan dhaabbatte dhaabbannee dhugaa wajji oollee buluu malee achumatti hafna dhugaa wajjin. Ka fedhe haa yaa'u haqa bira dhugaa bira haa yaa'u. Hin yaanu dhugaarraa. Ee, akkanaan jechuu beekaa waan inaan jettuun eegaa. Halkan deema malee waraaboo waa kopheen qabu. Caccabseeti nyaata malee leenci gaachana hin qabu. Wayinumaan seeqa malee numaan kofla malee aboo kunoo garaa waliif fayyaanu hin qabu. Amma isinii galee. Ehee birbirsa gooroo kanniisa jala gala gubbaa weenni daggala. Birbirsa gooroodha kanniisa jala gala gubbaa weenni daggala. Gufuu muranii darban gufuu muranii darban. Aaraa qilleensa gala gufuu muranii darban aaraa qilleensa gala. Isinii gala. Ehee naachuma goda gala hayyuun garaacha gala. Naachuma goda gala hayyuun garaacha gala. Bar hayyuun dubbii waan fixuu qaaxaroo qabeeti gala. Yaa hayyuu dubbii tana fixi. Yaa hayyuu dubbii tana fixi. Yaa boo jazaan kun boru sumaafi gala. Yaa hayyuu jazaan boru sumaafi gala. Ehee, ol deeman nu dubbatani gad deeman nu dubbatani jejaarsi. Aboo duubaas boru caayaa ambaan nu tuffatani. Ehee, hamtuu tiyyallee qabaattus meenuma dhoyfadhu. Yaa moo boru kunoo gurraa gooroo nu gala. Akkana jejaarsi. Maymaaysa mirriisa waan jedhan tana maymaaysi jecha hayyoomaati. Mirriisaan jecha duuba gartee maymaaysaa fi mirriisaan jechoota hayyoominaati qaroomaati. Geerarsi immoo waan gootootaati gartee gootummaati waan jeynummaati. Nin jaaladha ajaa'iba waan akkanaatiifu nin jaaladha aadaa Oromoo keessaa maymaaysaa fi mirriisa nin jaaladha geerarsa nin jaaladha sirba gaa dibbee tanaa hin jaaladhu mazaamiira sheeyxaanaan jedhanii beektaa keessattuu ta zabana kana heelleellee wallee waa humaatii miti. Heellee wal faarsuun wal dhaaduullee waa humaatii miti. Ta zabana kana dibbeetti dhawan muuziqaatti tuman takka. Mazaamiira sheeyxaana ijoollee daa'imallee onnee dhadhooyti wanni sun waa munaafiqaati. An ajaa'ibaa muuziqaan jaaladhu. Tanin an jaaladhu mirriisaa fi geerarsa. Maymaayisa. Kanaafuu gaa Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii mee dhiyaadha. Kallattumaaniin gara yaada kiyyaallee kutaa. Inshaa Allah yoo Rabbi jiru. Waa sadii karaa bade, waa sadii karaa bade, sadi gumaata karaa bade, waa sadii karaa bade, sadi gumaata karaa bade. Aboo kunoo gumaan okkotee keessa bade, gumaan okkotee keessa bade. Waa sadii karaa bade, sadi gumaata karaa bade, aboo kunoo gumaan okkotee keessa bade. Ee, jaarsaafuu kabajaan gootu, jaarsaafuu hayaan gootu, gosaafuu kabajaan gootu. Aboo kunoo yaa booso, yaa booso gumaan saani siin fuudhan bade. Yaa booso kunoo saani siin fuudhan bade. Oromoota kiyya irra deebi'een malli assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Haguma isin dhuftan jeetiin laal waliinin isin eega jee isin bohaarsu jira. Inshaa Allah kallattumaan gara yaada keenyaa kunna. Dhiyeenya kana akkuma quba qabdanittu Duraan dursee manguddoon teenya ulamaa'onni keenyaa fi warri ka jeneraal Kadir Martuu faan jeneraal Kadir Martuutiin jedhani. Isinii gabbahee waa'ee ijoollee Oromoo Arsii fi Harargee irraa dubbatu. Ijoollee qeyroo Harargee lafa kaayi harka kee gad deebisi. Obboleeyyan kee ilmaan sikkoo mandoo irraa harka kee gad deebisi. Billawa kee galka deebisi. Gali karaarra. Ilmaan keetirraa, obboleeyyan keetirraa harka gad deebisu namayyuu harkeetiin jira. Warra akka Sheekh Amiin Ibroo fa'a, maasha Allah, jazaakumullah khairan, Rabbiin isin galata keessan jazaa warra toltuu dalageetiin Rabbi isiniif haa deebisu. Warra akka Abu Musa'ab fa'a, Abu Musa'ab, wamaa adraaka, wamaa adraaka, nama san dhugatti wallaahi onni irraa hin qalbiin itti na buute. Rabbiif jechaan si jaaladha. Jazaakumullah khairan, jaala gartee jaalalte, Rabbiin si haa jaalatu. Waan namni nama fiitiif dhaamu, dhugaa namni haqa nama fiitiif dhaamu. Aboo, ati maaltu namaa wajji walis si buusa? Maaliif akkana kanaa wali buutaa, sanii wali buutaa? Suma qofaa kadeemee namaa wali bu'aa oolu kun maaliif, sababaan isaa maali? Aboo, gad dhaabbadhu. Nama nama fi jaalatu jechuun akkas jechuudha. Nama ummata fi jaalatu, nama dhugaa namatti himu san jechuudha. Yaa wama adraaka, Abu Musaab, galatoomin siin jedhu, ulfaadhu. Ulfaadhu, ulfaadhu, kabajamoo kiyyaa. Waa hedduu irratti hin silaale, ijoollee ulfaattuu jira boo, ijoollee kabajaa qabdu, ijoolleen sikkoo mandoo ta dhugaa beektu, ta haqa beektu, ta dangaa obbolummaallee beektu hedduu garre boo, hedduu garre. Maasha Allah. Rabbi isin haa jaalatu. Silaafuu uummanni kun obboleeyyani. Abbaan fedhe addan baasu. Kun arra gocha diinummaati. Wanni dalagamaa jiru ni deddeebi'e. Gochi kun ni deddeebi'e. Taa jennee dadhabne. Warra akka Jaal Mustafaa Jaarraa faan, Jaal Bantii faan ni beeynaa miti. Taa ummata keenya taa. Ulfaadhaa boo. Taa ummata keenya, gocha ergama diinaati. Ni beeyna. Gararraa wali bobbaafamtan hunda ni beeyna. Aboo, Oromummaa teessantu waa hundaa oli. Oromummaan teessan jabdu. Siyaasaa oli. Garee siyaasaa kamitu oli. Nama tokko kan dhuunfaan siyaasaa irra jaallattanii oli. Oromummaan, dhaloonni keessan, ulfinni keessan. Kanaa oli dhiisaa jennee, taa'aa jennee, ergama diinaati jennee, isin cabsuuf jennee, isin balleessuuf, waliin isin daakuuf jennee. Namni warri siyaasaa jettan kana keessaa warra bu'aa eeggatu jira. Akkamitti ummata qaama tokko wal fakkaatu kana diina cabsina, wali kaafna, shoorarkeessina, waliin balleessina? Diigmaya siyaasaa akka isaan obbolummaadhaan rabboomaa wal biran dhaabbanne akkamitti goona? Diinummaa jabduu akkamitti jidduu buufna? Aboo, yeroo hedduudhaan aadaa safuu keessatti illee, amantaa keessatti illee ijoolluma islaamaa tana dadhabne jechaa oolamii bu'an. Keessumattuu ijoollee Arsii fi Harargee tana dadhabne. Baalagummaa fi adabummaa, adaba dhabarrattis warra aadaa fi amantaa ifii xiqqeesse jedheetiin dubbachaa baanee miiboo. Bismillaahi. Aboo, gad dhaabbadhaa jenne. Kanumaafuu eegaan warra waan kanarra dhaabbattanii rakkoo jirtu tana, dhugaa jirtu tana dubbattan hunda keessan isin galateeffadhee booda, warri ammallee waan kana haasawaa jirtan, waatu hafeedhaaf hin haasa'u tana. Numaan tuqee bira dabra. Waatu haaseef hin haasa'u. Warri maa deddeebiti, bishaan waan keessa jiraa goosaa jetti Oromoon. Bishaan waan keessa jiraatu goosa jetti. Laga yaa'a bishaanii waan keessa jiraa goosa. Dubbii jira bakka tana. Ni beeyna bakka dubbiin tun irraa deemtu, fageenyaan beeyna. Taa'aa. Ol deemii gadi deemii, kara feeteen deemi. Ta'arra duraa haga nuti lakkoofsaan guurree tuunee ilaallatti waa'ee Joohari. Irra guddaa namni ijoolleen Arsiidhaa Jooharirra dhaabbatti. Oromummaarra hin dhaabbattu. Ijoolleen dubbii qabdu tun Oromummaarra hin dhaabbattu. Yoo namni Joohar tokko akka saree dutti ijoolleen. Akka saree dutti. Ijoolluma yoo Jooharummaan kun tuqame siyaasaa irratti, Joohar ni tuqama boruus arraas, hanga siyaasaa Oromoo dogoggoratti qiletti oofutti irraa dubbannaa, irraa dubbanna. Ijoolleen Arsiidhaa kumaatamaan dhaabbattee dogoggora Joohar Oromoo hallayyatti oofaa jirtu, hayyoonni ijoollee Arsiidhaa ka dubbachaa jiru kumaatamaan. Tuni gadheedha jennee jechuun gadhee ergama diinummaatti kannamte, Joohariif jecha hafafafaf jettee Oromoo biraa hundaa waliin buutu tun ijoollee gadhee ergama diinaatiin deemti jennee jechuudha. Joohar siyaasaa Oromoo qilitti oofaa jira, akkuma namuu laaltanii gartan kan hallayyatti Oromoon akka Oromoo dura dhaabbachaa jiru kana. Irra guddaa sababaa tokko guddaan kana, maa Joohar tuqamaa warra jiru saroonni arrabsee bultoonni, ijoolleen Harargeelleen keessa jirtii beek, ijoollee Arsii qofaa miti. Saroonni Joohariif jecha dutu ijoollee Harargee keessas akkana. Abadan Joohar siyaasaa Oromoo, ummata Oromootiif bu'aa hin qabu. Dalagee ta dabarteef xiqqoo dalageef galata qabaa, sanuu bishaan jala yaasee gube. Daaraa daakuu godhee jira jechuudha.